ጉድ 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 ጉድ! ብሩኬ እውነቱን ካወጣክ አያችሁ፣ የስራ የኢፋ ስራ አያችሁ። ብሩኬ እኮ ብዙ ሰው ብሩኬ በፍጹም እንደዚህ አይደርግም ብለዋል። ኦዲየንስ ብዙ ሰዎች የጻፉ ነው። እውነት ነው የምላችሁ ብሩኬ እንደዚህ አይደርግም እንደዚህ አይሰራም በፍጹም ያሉ ነው ብዙ ሰዎች። እንኳን ደስ አላችሁ። እንደዚህ እውነት ላይ ቆማችሁ። እውነት ነው የምላችሁ አንዳንድ ጊዜ እኮ ይገነዘባል እኮ የሰው ልጅ። እውነት ነው የምላችሁ። ምን አለች ትናንትና ሀይሜ ወንድሜ እንዴት ብዙ ሰዎች ደግሞ ብሩኬ እንደዚህ ያደርገን ብላችሁ እንዴት አወቃችሁ? እሱ ጋር አብራችሁ በልታችሁ ወይ አብራ ቆያችሁ ወይ እንዴት እሱ ጸባይ እንዴት ታውቃላችሁ? እናንተ አብራችሁ ወልጃ ብዙ ነገር ነው የነገረችው። እንኳን እሱን ተውና ብሩኬን በእዮት አይቀምጥን እዚህ ምድር ላይ ያለች ነው። ፍቅረኛን 2 ዓመት የኖረችውን ፍቅረኛ በህይወት እዚህ ምድር ላይ አይቆይም ብሩኬ ወንድሜ፣ እኔ ቤተሰቦቼ አይደራደርም አለች ሀይሚዬ። ሰከን ይበል አንዳንድ ጊዜ። ይፋ እኮ ግልጽ ነው። አንቺና ብሩኬ መለያየት ቆርጦ የተነሳ ነው። ብዙ ሰው ነገረሽ ነው። አንቺ ደግሞ አይ እንደዚህ አይደለም ወንድሜ ነው ሌላ ነው ያልሽ ነው። ዋ ወንድምሽ ነው፣ ግን ወንድምሽ የአንቺ ስን የጠቀመ ነው እንጂ አንቺን አልጠቀመም። እውነቴ ነው ምላሽ 2 ዓመት ሙሉ የት ቆየ ነው። አንቺና ብሩኬ ዛሬ አይደለም እየተጣላችሁ፣ ሁልጊዜም ትጣላችሁ። አንድ ጊዜ ታረቃላችሁ፣ አንድ ጊዜ ደግሞ ተመልሳችሁ ትጣላችሁ። ይሄ ዓመት ሙሉ የት ቆይቶ ዛሬ ኢትነት ተሰምቶ እንዴት አንቺን ጎቶቶ ከቤት አስወጣሽ? ያንቺ አስቦ ነው እውነት አይሽ። ይሄ ነው እውነተኛ አኩማ እርግተኔ ጋር አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማረ ከፉኒ አክም ጅርተን ኡመተ ቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? እንዴት ቆያችሁ? አለን አልሐምዱሊላህ። እንግዲህ እንደ አኩማ እርግተኔ ጋር አማ ቡሩኬኒ ነምኒ ባዮት ገረጫሉ ጋሁ ማኒ ሩኩተሜ ጀዴ ሄየ ጀቻ ጅሩ ቶኮ አኒ ጋፈ ሰነ ኮልፌ ዱጋ ረቢ ዱጋ ዱበቹፍ ኮልፌ አኑ ማል ጀዳ ጅረ ስኒት ፈካቴ ቡሩኬን ነሬቤን ጀዲኒ ዮ ሃይሜን ፍቴ ነን ኩፌ ጀዲ ጀደኒ ወል ሙጉታ ጅሩ ስኒ ገሌ ቶ ዱቢን ዱጋ ዳቴስ ስለሞ ነምኒ ሬበሜ ቶኮ ዱጋ ዱበቹ ዱጉመን ስኒትማ ነምኒ ሬበሜ ቶኮ harrukutayyu amma gaa kaadeessanitti nama biraa iyyuu jedhan burukees miti silmayyuu burukeen kanaan hojjetu jedhe namni baay'een fara deeraa fi dhugaa rabbi baga haqa keessii bahe burukee dhugaa rabbi ilaamee yoo ilmi namaa nama gate yoo ilmi namaa namarratti duulellee rabbiin naman gatu haqa irratti kana beekaa sin akka keessanii burukeetiin luka jalaa fuudhuu barbaaddu burukeetiin xiqqeessuu barbaaddu. Baay'ee tokko na gaddisiise. Ani ijoollee dabuub ijoollee uraagotaa bichaa wayii akkasiin jira. Lakka indaalleen ishee kanaadha namaa gadi galgashuu ijoollee keenyaa jechuudha. Dhugaa rabbii jala taa'aa ture. Yaa rabbii jedheen gizee tokko rabbii keessan sodaadha maqaan hin balleessina bakka deemtanitti. Ufiifuu waliif hin tolle. Deemnee moo bakka biraa bakka nuyi laashisne deemnee haadha namaa gadi galgashanii haadha namaa arrabsuuni baay'ee tokko nama gaddisiisa. Sagalee keessan illee hattaasisan deebitanii takka Amaarinyaatiin deebitanii Oromoffaatiin haasoftan fuudhanii jechuudha. Tuktukiirra fuudhanii utuubii irratti fe'anii jechuudha. Maal jedhanii warri kunii burukeesin jaallatanii haimeesin jaallatanii sobaniiti fakkaatanii isaan lamaaniin addaan baasuuf yeroo hunda warra hojjetudha siniin jedhanii jechuudha. Yoo viidiyoon kun isin bira geesseef dhugaa rabbi ilaamee aloonni durii safuu beeka. Wallaahi la'azim safuu beeka. Aloota ammaatu safuu wallaalee subhaanallah. Kanaadharraa alatee haadha wallaalee akka waan hangudaa'ee lafaa biqilee fakkaata. Haadha ofiif nawutu haadha namaaf naa yoo haadha ofiif hinnaani haadha namaaf akkamiin naa mare waan hin taane jettanii wallaahi nama sagannanu nama jibbisiisu ani isin suuraa irratti hiitanii waan isin jettani dhugaa rabbii ani wallaahi laazim ani dhiisayyuu tokkokkii galu nama boosisanaati maaliif isaan mam jiraannu wayin akkatti taanu beekamnu wayin akkatti gallu beeku mana baanii akkatti galma keenya hin beennu maaliif shirrii namarratti yaanna maaliif waan hin taane namarratti yaanna maaliif immoo hannuun gashini keessa galle maaliif haadha namaa xiqqeessina maaliif gadeettanii dalagattanii kan baatanii ofiin jirjirattanii yoo nama arrabsitanii yoo nama xiqqeessitan haadha namaa malee hin ta'u dhugaa rabbi
galma baa keessan beektu malee galma keessan hin beektani. Likkiin darbina masmaran darbina dhugaa rabbi akkuma masmara darbitan kana guyyaan itti masmara isinii deebu masmarchi kun eeggadhaa jechuudha dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gaddisiistu dhugaa rabbii nan gadde'an maqaa nuun balleessina dhugaa rabbii of sirreessa abbaa barbaadan jaalladha abbaa barbaadan deeggara garuu immoo anatu abaluun deeggara jettanii haadha namaa hin xiqqeessina haadha namaarra waan hin taane fiddanii hiitanii haadha namaa suuraa namaarra akka kanaan godhinaan dhugaa rabbii wallaahi laazim ela guyyaan itti harka keessan sinii deebutu dhufa guyyaan kun fagoo sinitti fakkaatina yeroo hundaa sinitti mani kana yeroo hundaa kun yeroo hunda kana haasoftii jechuus dandeessu waa biraas jechuu dandeessu waan barbaadan jedha dhugaa rabbii waan hin argeef hin dubbadha waan hin sin argeef hin dubbadha kanaafuu waan namaa keessaas deebaan maqaan hin balleessina waliif hin tolle namaa fe'annee tolla an haadha namaa gadi galgashitan haadha keessan otoo haadha keessanii bakka qabdu ta'e haadha namaa billee bakka qabdu nama dabbartu garuu dhugaa rabbi ani jechi ani ricaala dhugaa rabbi ani isaan jara kaanidha siyaa jira akkas jira sin ta'eyyuun barree garuu immoo waan sinirraa bareedu miti sagalee keessan hundaatu sa'aatii kana utuu birratti fe'ama waan xiqqoo tokko argannaan sin jala galanii ta'anii waan sin haasoftan waraabanii utuu birratti fe'uu jechuudha nuuf akkasiisira maqaa keenya nuun balleessina bakka deemtanitti of kabajaa dhugaa rabbi safuu beenna nuti aadaas beenna safuus beenna ni galee kanaafiyyuu gara biraatti amman deemee fi wayii jaraatti goreen bakka biraa kutee haasaa korraa wal keessa godhee egaa akkuma argitanii burukeen hin reebne engadallee namoota baay'eetu masakkaree fi har'allee akkuma argitanii nama biraa wajjin wal loleeti burukeen na reebe jedhee haymee fi burukeetiin addaan baasuuf ifaanii garuummoo dhugaan hin qallatti malee cittoon jedhee oromoon mammaaska dhugaan har'a baatee jirti. Nama biraa wajjiniin hin fuxee boodarra waamee bilbilee nama bijaa wajjiniin wal lolee jedhe maal jettee sumayyuun amanne ammallee si doorsisan immoo akkamiin kana jidduutti natti waa biraa isaan biratti waa biraa akkamiinii jettee gaafii gaafatte jechuudha ammallee amantuun burukeetiin isheen ammallee jechuudha kaleessa akka argitan egaa deemtee obboleessa koorratti hin daraddaruun otoo natee burukee abaman godhaanii jette burukeen dhaabateen deemu burukeetiin hin ajjeesisaa jette nan ajjeesatu ani dhiiraatee jette. Nama waggaa lama waliin nyaattee jechuudha. Nama waggaa lama waliin ija daqiiqaaf waliin amanneetu du'a walii hawwee har'a. Argitanii dhugaa rabbi. Sababni sababa obboleessa irratti. Akka waan reebame isaan gizee tokko ilmi namaa maafi xamaamaa waan badaa maaliif yaada akka waan waggaa miliyoona tokko addunyaa kanarra taa'ee nyaatu maaliif gizee hunda waanuma shirrii waanuma keeriin dalagachuun beektanii shirrii malee. Yeroo hunda maaliif shirrii facaasaman jedheen mee waggaa meeqa nyaattu 50 geessanii akkuma waggaa miliyoona tokko addunyaa kanarra turuun fakkaatina gizee tokko dhugaa rabbi amma akkasitti walitti naqee wal nyaachise kaleessa deemtee kabalte mana keessa fiishes darbamtee ariyamte baasee aariitiin burukeen kana boodaan kofan kee gaheera jedhee har'a musheetii qiqabatee dhugaa iddeetti gashuuf dhufee dhugaa sana moddeetti gashee otoo isheen dhaabadhee dhugaa isa fuulduratti dhugaa bara nattuun himne wayin si sodaateeti sintu doorsise too jettu kunooti isa taa'ii gattaa'iiti gaafadhu jedhanii didanii harkaa ba'anii jechuudha. Kanadha haime yeroo hunda namni si gorsu gizee tokko gorsa fudhadhu inni siin jedhu ilaameen namoota garii jira takka gara kee ashqaabbatu bichaa toon ta'in bakka ati dogongorteetta bakka burukeetti burukeen dogongoreera jedhaniitti mu'a malee bakka tokko bichaatti ashqaabbatuuti bakka tokko bichaa miti. Bakka hundattuu jechuudha. Bakka dhugaatti itti muudha. Ati isa dhugaa qabaatte dhugaa keerratti. Bakka dogongora keessa itti burukeetes akkasumadha. Kanaafiyyuu baga argitee jechuudha. Hin ariifatiin lakki haimee burukeen akka nama burukeen beennee taata. Burukee akkuma nama guyyaa tokko waliin nyaatee iyyuu fakkaataare dhugumaan bare. Akka guyyaa tokko argee beeku iyyuu fakkaattu. Dogongorte sirriitti dogongorte dhugaa dhiifata manaa godhaa waan barbaadan jedha. Dogongora. Kanaafiyyuu dhugaa too qabu suma tureebee namni akkasii amanuu fi yeroo hunda ani hin goone jetta waan hundaa jette kanarra maal godhare hin goone jedhe mitiire hin goone jennaanis amantee dhabde kaballaa fuuteetti kennite har'a sin amanne gizee obboleessi nama biraatiin wal lolee gizee jedhu obboleessi jechuudha insi doorsisa immoo ana biratti gara biraa jara biratti gara biraa maa inni jette gizee isheen gaafattullee
dhaabadhaatii walii isayyuu addaan hin baafanne dhaabadhaa jettee didanii dhugaa rabbii nama gaddisiisa. Shirrii yaadin isaaniin addaan baasuuf halkanii guyyaa sin xaqamne haimiyyee of xaqame malee inni siin hin xaqamne siin goddanyaa keenya ati aarsaa kaffalaa turte waggaa 2 isarraa addaa si baasuuf qanaa dafaa jechaa jira jechuudha. Wallaahi kun sittaa dhagaamu malee sitti. Jaalallee irraa addaa si baasuuf hanati jaalataniiti lubbuu keetti jaallattu kan lubbuu keetti si jaallatu aarsaa kaffaltee fi addaan si baasuuf inni cinqamaa jiru jechuudha. Kanaafuu hin tasaasatiin yeroo hunda. Namni si gorsa gisee tokko dhaggeeffadhu. Beetasaba bira ilaa argitanii waan xiqqootiin ka'anii beetasaba waliin ga'ani. Beetasaba birallee deemanii jechuudha. Beetasaba tuquu, beetasaba arrabsuu. Nama gaddisiisa, nama saaffarsiisa. Amma maaltu sitti dhaga'ame saayitii kana dhugaa rabbii?